Akka mooltan hordoftoota keenya sagantaa keenya har'aa keessatti gabaasaaleef qophiilee torban darbe kana keessa tamsaafaman keessaa kanneen filanne irra deebiin isin dhageessisuuf qindeeffannee jirra. Kan isin keessummeessu Antuu Jubee Horaati. Hanga xumura sagantaa keenyaatti akkan waliin turtan isin afeerra. Raashaan weerara Yuukireen irratti geggeessiteen lammiiwwan Afrikaa Yuukireen keessatti danqaman ilaalchisee oduu gabaastonni VOA kan isaan nu ergan ittaansuun dhiyeessina. Kan lola Yuukireen jalaa dheesse barataa lammii Naayijeeriyaa akka ta'e Adoonis Ayyoo Osolaabii wixataa har'aa innaa Hangarii dhaqqabu waa'ee hiriyoota isaa boodatti dhiisee deeme kan isa yaaddessu ta'uu dubbata. Namoonni irra hedduun magaalaa dhiisanii ba'aniiru. Yoo nama naannoo sanaa miti taate namoota waliin dubbachuun rakkisaadha. Waan barbaaddu argachuufillee rakkoodha. Keessumaa bakka ciisichaa. Namoonni hin ciisan. Gara buufata baabura imaltootaa lafa jala jiru dhaqanii achi taa'u. Magaalaa keessaa dho'iinsa boombii waan dhageenyuuf filmaata biraan qabnu. Gama biraan oduu gabaasaan raadiyoo sagalee Ameerikaa Jaaksan Imfungaanyi barattoota Yuukireen magaalaa Kaarkiif keessatti danqaman dubbisee jira. Lolli Yuukireen guyyaa shanaffaa qabatee innaa jiru kanatti jiraattonni lammiiwwan Afrikaa irra jireessi barattoota ta'an waraana weeraraa karaa shaaf waraanni Yuukireen kan naannoo immoo ofirraa ittisuuf geggeessan gidduutti danqamanii jiru. Hedduun isaanii mala ittiin gamasii ba'an barbaadaa jiran. Haa ta'u malee yeroo ammaa balaliin biyyattii keessaa ba'an waan hin jiraanneef hedduun geejjiba lafoon deemuudhaan biyya hollaa kan akka Poolaand dhaqqabuuf yaalaa jiru. Kanneen biroon kan akka lammii Taanzaaniyaa Deevid Nusuuyaa kan magaalaa daangaa Raashaatti dhiyoo fageenya walakkaa sa'aatirra jiru magaalaa Kaarkiif keessa jiraataa ture nageenya ofiif mala gaariidha jechuudhaan achumatti hafuu filate. Ani amma magaalaa Kirkiiv keessan jira. Magaalaan Kirkiiv Yuukireen gama bahaa fi naannoo daangaa Raashaatti argamti. Kaleessa dho'iinsa boombii hedduutu ture. Har'a garuu kan kaleessaaf dheengaddaa turerra haalli isaa tasgabbaa'ee jira. Odeeffannoo waa'ee lolaa geggeessamaa jirus maddeen adda addaa kan akka televiziyoonaa, intarneetii, yuutuubii, waatsaappii fi feesbuukii irraa argataa jirra jedhe. Deevid hiriyoonni isaa kanneen biroon gamasii ba'an yoo ta'e gaaffiin dhiyaateefii jira. Akka odeeffannoo jirutti barattoonni Afrikaa daangaa irratti danqamaniiru. Biyya hollaa keessatti dahata argachuuf yaalii godhan ilaalchisee maal akka isaan dubbataa jiran illee. I have one of my friends who started the journey with his family from Thursday. He just called me today that say that he has already today is. Hiriyaan koo kan maatii isaa waliin kamisa adeemsa jalqabeetu jira. Har'a naaf bilbilee naannoo daangaa Poolaandii dhaqqabuu natti hime. Barattoonni hagi tokkollee daangaa Poolaandii dhaqqabuu isaanii dhageen jira. Garuu daangaa ce'uu hin dandeenye. Kaan isaanii karaa jijjiirratanii biyyoota dhiyoo jiran kan akka Hangarii, Roomeeniyaa fi Slooveekiyaa deemuudhaan ce'uu yaalaa jiru. Eembasii Itoophiyaa Berliin jirutti ittaanaa hoogganaa jila Itoophiyaa Ambaasaadder Tafarii Taaddaseetiin gareen hoogganamu daangaa Poolaandii fi Yuukireen irratti argamuudhaan waraansa Yuukireen dheessuun kanneen daangaa ce'an lammiiwwan Itoophiyaa fi hidda dhalata Itoophiyaa qaban akkasumas lammiiwwan Afrikaaf kanneen gargaarsa fedhan biroofis deeggarsa gochaa akka jiru ibsamee jira. Kanas kan ibsan kabiyyee Jarman, Poolaand, Yuukireen, Rippaabilikii Cheekii fi Slovaakitti ambaasaadara akka ta'an adde Muluu Salamoon yoo ta'an haala lammiiwwan Itoophiyaa walii galaan irra jiran ibsanii jiru jaallannee taasofsiise. Jarri kaan akkanumatti tasa ka'anii deeman paaspoortiilee waa ID kaardiilee odoo hin qabatin ba'an jarri isaanillee qophaa'anii dookumeentiilee qabatanii ba'an jiranii babbaashiidhaan fa'aa makiinuma taaniin fa'aa miilan fa'aa ba'an jiranii garuu tumaaronni neetworkii teelegiraamii waan qabaniif walitti haasa'atuma achiin deemaa akkas ta'a wal qarqaara jechaatuma qarqaaraa jirra. Seenan jiran Poolaandiitti duraan dursine mangistii Poolaandiif Yuukireenis dubbisnee ijoollee keenya waggaa dhufan akka nu galchan iyyama arganne timneetoo hin rakkattanuu booddee irratti sin dabarsanii koottaa jennee isa booddee waan nu rakkise paaspoortii jarri hin qabanneetu nu rakkisee ture isas dubbisneet mangistii wajjin karaa qabanneet dhufanii bakka isaan qopheessan haa turanu aduu lamaa sadiitti hoggasuma Itoophiyaa ta'uu isaanii qulqulleessine dookumentii erguu hin dandeenya paaspoortii sajji qopheessuu hin dandeenye odoon waan qabatin illee akka seenanii bakka boqonnaa san akka nu taa'an goonerra hiriirri baay'atee kanaaf ijoolleen keenya achitti rakkachaa turraan isaanitti dubbisnee amma har'allee namni kanarratti deebi'aa jiranii. Meeqa ta'u amma
barattoonni neetworkii kana keessa jiran 47 jarri kaan immoo jireenya qaban bakka bakkatti jiran hundi isaanii walitti 55 hin caalan kontaaktii hin qabnu garuu immoo jarri kontaaktii illee arganne duraan jiran namni 9 tokko kan bakkee qabatanii jiraatan hannachitti heerumanii jiraatan akkas jiranii kan bakkaan kaan ta'anii jiran bakka waraanni jiru kan jiran tokko karaa Raashaatiin tokko karaa Hangariitiin nan deeman jiran isaanis yeruma imbaasotatti haasofnee qofa akka rakkannee qopheessaa jirra. Garuu namni baay'een karaa Poolaandii kana waan dhufuuf mangistiin Poolaandii amma aduu 15 ta'anii akka deeman karaatti qopheessa jira. Immoo dubbiin isaanii dhumneef tamaaronni Poolaandis barsuma isaanii anti fufuu barbaadanuu jiraatan achumatti liigaalii ta'anii karaa isaanii akka qabsiisan lakkii biyya deebinaa haadha abbaa keenya bira deeman jirris akka rakkanne hamma tikeetii argatanitti fa'aa akka itti qophaa'an habara poolisii wajjin taanee bakka itti qophaa'an waarsottis bakka biraattis qopheessinee jirra. Isa duwwaa miti daasporaan Jarman keessatti Frankfurt, Berliin, Nuremberg bakka hundatti namni tokko faamilii 3 fudhadhaa tokko nama tokko fudhadhaa nagaratti nama tokko ji'a lamas ji'a 3 teessisuu nan danda'a amma dubbiin dhufutti amma deemanitti amma tiraanspoortii arganitti amma mana tamaarii seenanitti kan jedhu jira nu qarqaaraa jiranii rakkoon irra jiru amma maali karaa qabsiisnee ijoollee qarqaarutti kaane kana nu jala baballeessan jiranii oduun taane itti haasanii nangitiin giddumaan Itoophiyaatti sindeebisaa imbaasitti siqinaa imbaasii irraa sokkaadhanii hanumanii karaa qabsiisnee ijoollee qarqaaraa jiru kun seenanii qofa dhokatan nutti himanu garuu namni biyya deebi'uu barbaanis akka akkaatatti deebi'uu rakkatiin namni mana tamaaris barsuma deemuu hin danda'eef liigaalii ta'ee akka deddeemu qarqaaruuf malee mirga isaanii irratti imbaasiin akkanan ta'inaa kanan ta'aa jechuu hin danda'u. Isaan qarqaaruuf as jirna malee waan isaan hin barbaanne kana godhaa jechuuf miti as jirru kanaaf waan poostii goonufaa weebsaayitii keenya irratti ilaaluu koornarii bakka hundan jiran nu dubbisanii qofa rakkoorraa takkan buune olanii bulaniis akka hin beelofne karaa isaan barbaadan akka isaan qarqaarru akka godhan adaraa jennaan. Asirratti ambaasaaddar Muluu amma Yukireen keessaa ba'aniiru guutummaatti ba'aniiru taanaan hagamtu bahe. Tamaaronni 47 jira garuu waan hin baane jiran ijoollee 2-3 takka jiranii isaan immoo dubbisnee turre mootummaa Yukireenii jarriin kaanii bakkuma jiran taa'anii asifachuu gaa deeman rakkoo akka irra buune manuma isaanii taa'uu isaan irra jira jedhaniiru kanaaf nuyi bakka hin taanetti sossaatanii akka rakkoo irra buufne manaan ba'inaa jedhameera bakka militarii beeziin jiru miti hin jiran manuma waan jiraniif katamaa keessa isaan waan tokko isaan hin jiru seeftiin bakka hin jiraannetti asiifachi kaattanii rakkoo irra buusinaa jennee qofa infoormeeshinii dabarsaa jirra. Silkii nutti kennuun barbaadanu jarri kaan beekatuma dhoksan garuu baasiin giddiidhaan waan godhu jiru ergaa keenya argan garuu hin laalan wannoo san irratti jarri jiran jechuudha. Ijoolleen kaan isaan dubbisaa jiranii. Naannoo daangaa sanatti embaasiin keessan nama ergee wanti hordofsiisaa jiru jira? Mikittiliin kiyya ambaasadar Tafarii jedhama. Nama wajjin ergine daasporaa sanachitti nu qarqaara Poolaandii jara jiran mahabara poolisii wajjin kan jiran ijoolleen keenya jirti uummanni Itoophiyaa jiranii jarri isaan nu qarqaaran wajjin goonee komitee dhaabneet isaan wajjin bakkuma boordarii san jiranii achumaayis dhiyoodhaan dubbisanii qofa silkiidhaanis namni soo amma nama 6 nama 8 illee akka soo rakkatees makiinuma saniin asiifachi fudhachuuf qarqaaruuf tiraanspoortii piroovaayidii godhuuf deemaniyyuu salfiin achitti jiru ekspeektii gootu miti 200 fa'aa akkas baay'een baay'ataa qopheenyi jiruuyyu akkasitti deemaa jirra garuu ijoolleen baay'een seenaa jirti rakkoo nutti fidee dhokachuu isaanii kana garuu nu isaan qarqaaruu jiraachuus keenya kan akka beekan barbaanna intarviiyuu kanallee dhaga'an. Ambaasaadder Muluu Salamoon deebinaa laattaniif maqaa dhaggeeffattoota keenyaan hedduu galatoomaa. Isinis ijoollee keenya qarqaaruuf yaada kana nu gaafachuun keessan isiniin galateeffadha galatoomaa. Gama kaaniin lammiiwwan Afrikaa kanneen Yukireen keessa jiraatan lubbuu ofii oolchuuf jecha yeroo baqataa jiran kanatti daangaa Yukireen akka hin dabarre ittifamuun isaanii kan akkaan isaan jeeqaa jiru ta'uu dura taa'an gamtaa Afrikaa fi pireezidaantii Senegaal ka ta'an Maaki Saaliif akkasumas koomishina gamtaa Afrikaaf dura taa'aa ka ta'an Muusaa Faakii ibsanii jiru. Lameenuu kaleessa galgala ibsa baasaniin walitti bu'iinsi lafa jirutti namni marti daangaa ce'uuf mirga akka qabu yaadachiisuudhaan yeroo ammaa walitti bu'iinsa Yukireen keessaan namoonni rakkataa jiran lammummaa fi sanyii isaanii ituu addan baafamin mirga qabaniin fayyadamuu akka qaban hubachiisan. Ambaasaadder Muluu Salamoon dhimma kanarratti yaada kennaniin
lammiiwwan Afrikaa daangaa ce'uu irratti loogiin akka irratti gaggeeffamuu fi aangawoonni daangaa Yuukireen mooraa qopheessuun lammiiwwan Afrikaa qobaatti kaa'uu isaanii gabaasni na dhaqqabee jira jedhan. Dhimma kana aangawootaaf gareelee dhimmi ilaalu akkasumas diinii dippiloomaatotaa kan jedhan kan ambaasaadarota Afrikaa 48 Berliin keessatti qindeessutti akka dhiyeessan kan ibsan ambaasaadar Muluun loogiin akkasii gonkumaa fudhatama hin qabu jechuudhaan raadiyoo sagalee Ameerikaaf ibsanii jiru. Gama kaaniin dubbii himaan ministirii haajaa alaa Ameerikaa Ned Price kan miidiyaaleen gabaasaa jiran kana akka hordofaa jiran. Loogiin sanyii keessumaa yeroo rakkootti gaggeeffamu obsaan kan ilaalamuu fi fudhatama qabu mitii jedhaniiru. Biyyoonni ollaa Yuukireen daangaa isaanii banaa gochuu itti fufuu isaanii ni simanna ka jedhan Piraayis dhaabbatoota tokkummaa mootummootaa iddoo sana jiran waliin dhiyeenyaan hojjetaa jirra jedhaniiru. Kunis namni marti gara biyya ollaatti ce'u simannaa walqixxee akka argatu akkasumas eegumsi nageenyaa kan haalli isaanii gaafatu argachuu isaanii mirkaneessuufi jedhan. Biyyoonni baqattoota kan ilaaleen dirqamarra jiru akkasumas qajeelfamaa baqataa yookiin kanneen dahannaa gaafatan humnaan gara biyyarraa dheessanitti akka hin deebisneef ba'es akka kabajan gaafannaa jedhaniiru. Yuukireen namoonni karaa daangaa akka ba'an akka eehamtu akkasumas biyyoonni ollaa Yuukireen ta'an namoota viizaa argachuuf ulaagaa hin guunne kanneen biyyoota adda addaarraa gara Yuukireenitti maluun achi jiraataa turan. Yeroo ammaa immoo walitti bu'iinsa uumameen dheessuuf dirqamaniif haga danda'ametti hatattamaan gargaaruun namoota hookkara deemaa jiruuf saaxilaman kana akka simataniif Ned Price gaafatanii jiru. Dhaggeeffattoota keenya kanumaan kanarraaf jedhe xumura. An jaallannee gammadaati nagaatti.